Osoo nikaa waliin godhatin wal qunnamtii godhanii irraa ulfooytee deeyseefii jirti. Osoo isiin ulfa garaa qabduun nikaa hidhatee amma ijoollee 2 wajjiin qaban. Nikaan keeysan kun hin tahu Nikaan kiyya ni taha maaltu kana jaajeen lola akkasuma wajjiin ammallee isii mana dhiisee ta biraati wajji deemee sagaggaalummaa dalagaa wanni kun haraami dhiisi yoon jeen warri akkas ji'u faradaa isaaniitii ni kijiban malee wanni kanaa maaltu haraam godhee ja'a obboleessi kiyya kuni mee waan kana qaceellotti himaafii ja'a. Mee irra deebi irra deebi. Zinaan haraamii miti ja'a nagee sheekotiin akkana godhatti malee. Ee jechuun duraan. Duraanis osoo garaa qabdu intala ulfeessee isii ulfa garaa qabdu fuudhe. Jechuun intala tana akkama hojii oduma hojii Osoo deemuuti. jiraataniitti ulfeessee Ulfeessee. odoo isiin garaa qabdu nikaa hidhate. Ayyee. Nikaan osoo garaa qabanii ni hidhama ta duraati. Ta Ayyee. lamadaati ammallee isii tana mana dhiisee ta biraati hojii sagaggaalummaa dalagaa dhiisi yoo jenneen maaliif hin dhiisa jaa haraamii yoo jenneen haraamii miti nagama kana godhatanii. Ayyee bareeda. Ikhwaani wanni jiru aslan annaasu aduwwun limaa juhila lahu. Namni kun gartee adawwi waan hin beeyneef yoo hin beeyne diinii fi kan amantii fi taphachuun hin barbaachisu. Namni tokko odoo gartee dubartii takka odoo deemu badiitti dalagee zinaa itti godhee eegasii zinaa san irraa ulfeessee deebi'ee odoo ulfa garaa qabdu nikaa godhachuun haraami. Zinaa itti godhuun dilii gurguddoo. Deebi'ee eega gartee odoo isin ulfa garaa qabdu nikaa godhachuun dilii. Laa yajuuz. Deebi'ee maas gizee gartee namni akkana jeen akkana ofirraa odeessanii haraam maaltu godhe jechuulleen tunilleen gartee dilii biraati. Waan kufrummaaf nama saaxilee bar sheekh. Waan khaxaraa jechuudha. Leanna yoo yoo nama waa beeku taate silaa khaxara keessa seena. Zinaan dalagiyyoo naan jette firummaan teenya haa baddu jee waggaa tokko guutuu na muree jira. Akkamiin laalamtii tunoo mee? Zinaan dalagin. Zinaan dalagiin isumaan jechuu kiyya qofaaf amata guutuu na muree jira jette. Umaa. Yoo zinaan haraamii jette narraa murami naan jee. Umaa haraami haraami jiine haa sirraa muramu. Leanna maaliif ennaan wanni kun waan khaxara waan ati irratti jaalachuu hin qabdu ati. Ati gartee waan jiru ofirraa dabarsu yoo inni tanaa je'ee gartee kasiin oodu taate kasi muru taate waa takka sirra hin jiru ati. Waa takka sirra hin jiru obboleessa keetii ni gorsite. Dhiisi zinaa jetteen. Hayyee nama biraatu sheekha waan jaan yeroo hedduun deddeebi'ee kakachaa oola. Waan irraa kakadhe san hin guutuu niin dalaga. Kakuu tiyya san hin guutuu waan takka irraa kakadheetiin deebi'ee waan san dalaga ammallee deebi'eetiin kakadha niin dalaga. Kakuu yeroo hedduun kakachaa oola. Waan yeroo hedduu kakadhu tanaaf guyyuma sadii walirra qabee soomanuu qaba moo takkaafis guyyaa sadii takkaafis guyyaa sadiin soomanuu qaba jette. Ikhwaanii namni kakuu guddisuun hin barbaachisu. Eega kakate yoo gartee yookaan waan san gaarii yoo taate dalagee eegasii kaffaartaa baasa. Kafuu tana kakuu tana wayite kakatee tana kakatee odoo tanaa guurteen guutiin deebi'ee tanaas eega dalagee booda deebi'ee kakata. Laa. Tarraa kakattee itti deebite tana guyya sadi irraa soomanuu qabda. Taanis akkasumatti guyya sadi irraa sooman. Hayyee gaaffii itti aantu ceenaa wanni jettu obboleettiin teenya takka nama manguddoo yookaan aayyoo guddoo takkaan tajaajilaa isiirraa hin dhiqee isii tan ol qabee qaqqaba niin salaachisaasi walaakin waan takka illee hin beektu dullattiin tun salaattee waa'ee salaataa illee hin beektu akkasumatti akka nama hedduu turee bakka aqliin deemtee jirtu jechuudha. Waa'ee salaataatii fi waan takka illee waan beektu hin qabdu an garuu hangaan dandeettii jibbaata niin godhaa saahibban kiyya maalleeyni ati dullattii tan olii qaqqabdee nyaattu kun haraami naan jedhanii mee waan kana akkam jettanii isinoo. Dullattii kam gooti? Dullattii irraa dhiiyxee tolchitee fi kasiin salaattu salaachisi jedhanii biraa deema warri dalagummaan siif tanuma. Ayyu guddoo teenya tana tajaajili waan isiin nyaattu waan duydu uffata afata sii tottolchii fi irraa dhiqi yeroo salaanni geessa akka itti salaattu hangana salaatii kasi salaatii ji'iitii gagarsiisii haa salaattuu naan jedhanii dullattiin waa nama waan akkasii fahamuu miti. Maalleeyni ati isii tana bira teessee nyaattu kun haraami naan jedhani wanni kun akkamitti ilaalama jette. Qaamarraa dhiite. Irraa dhiitee tolchitee. Laalla bikka awraa san qofa yoo gartee shari'aa onni enne malee tajaajiltee salaati jechuun sanumaan qabdu. Walaakin bikka awraa gartee qaamarraa dhiquu tana xiqqoo gartee. Amma isaan salaachisu jirti jedhanii maallaqa naa kennu jiranii isiin salaata san tolchitee salaatutti hin jirtudha amma wanni jiru. Oo akkasi. Salaata isiin tolchitee hin salaattu. Isiin ka hanga dandeessu salaatuma ittiin ka waan aqliin gartee deeme akkataa numa garsiifti maal gootiree isiin Waan dandeessu jechuudha. teesseetuma nyaachuu malee. Hayyee. Nama biraatu gaafii waan jiru qilleensa irratti amata 2 dura nikaa wal hidhannee ture nama tokko wajjin. Namni nikaa wal godhanneen kun nu lachuutu biyya ambaa keessa jirra gara biyyaa deebi'e. Gara biyyaa deebi'ee yoo jiru gara biyyaa yoo deebi'u Honnaan jee haqaan sirraa maali? Haqanaatu sirraa qaba warra kee caalaadha. Maallaqa silaa dur warra irratti erguu turte san hundaa huna irratti erginaan jaa. Yoo maallaqaan illeen isa irratti erguu hin jaaladhu. Nama kana waliin agarree waan ta'eef maallaqa kiyya irratti hin ergu jeetii muradhee jira. Inni immoo yoo maallaqa irratti erguu baattee abaarsaanin dachii gara siin galchanaan jaa. Abaarsi isaa kun akkamiin laalamaa? Jaarsaani. Naa sodaachisee jira mee dubbii tana danaa baasaatti. Ajaa'iba boo. Nikaan dura gartee wireless nikaa jaaniini silaa uka qilleensarraa kuni nikaa wireless nikaan numa ta'a. Nikaan numa ta'a inni gartee jaarsaa kee biyya gale kee biyya wayita galu isiin maallaqa ergi jechuun eessaa dhufte tun? Eessaa dhufte yoo? Dalagateen jiraatu. Dalagateen jiraatu. Yoo ati maallaqan ergine abaarsaanin lafa daaraa godhaan hin jiru wanni akkasii. Wanni akkasii hin jiru. Yoo rakkate jaarsa keeti yoo feete hanga feete gargaari. Sanii alatti maallaqa kee akka jirutti isaa irratti akkaawuntitti hin ergin. Hin ergin. Abaarsi inni si abaaru haa takka gartee maallaqa keetii bara. Ayyee. Inshaallah gaafii itti aantu tarkaanfannaa waan jettu gaafiin itti aantu salaanni magriibaa karaa nuu deemu jiru karaarra nutti azaanamee kan nu dabru taate salaata asriitii walirra salaatuudha salaata shaayitii walirra salaatuudhaaf ni anna yeroo salaannu asrii moo magriiba nu dabre san dura salaannaa jenne egaa asrii shaayii azaanan booda. Makiinaan deemanii moo maal hin deeman? Ee karaa makiinaan deemu jirani. Namni hanga danda'u makiinaa yoo karaa deemes makiinaadhaan Makiinaa namaa dhaabee gartee makiinaa namaa salaata faana yoo deemu jiraate. Yoo makiinaa namaatiin deemu jiraate salaanni ishaa'ii fi wanni yoo ta'e yoo gartee isaan masgiidatti mana isaanii yoo salaatan taate dura magriiba salaatanii ishaa'itti aansan. Yoo masgiida taate gartee silaa'uu ka dura gartee itti qabame salaatanii jechuudha. Hayya. Neetworkiin dura kee waan Neetworkiin malee humna hin qabu har'a. Hayyee. Tun gaafiin deebitee jirti tanuma nama kanaati gaafiin tunilleeni irra hedduun dubartii biyya teenyaa kan hiikamtu mana murtiiti. Nikaan kun akkamii waan jiru gaafattee nikaan mana murtii kan taane yeroo hedduu irra deddeebinee himnee jirra inshaallah. Baaxil nikaan mana murtii. Ammallee reefuun tanallee gaafannee turre baaxil nikaan mana murtii hiikamu jechuudha. Hayyee gaafii itti aantu nama tokkootu waan jettu abbaa mana isiidhaati wajjin waada walii seenanii nikaa wal hidhataniin si'a. Akka walirratti hin fuunee fi akka waan takka illee waliin hin ganne waada walii galanii turan. Isiin tun intala adaadaa isiidhaatu biyya isiin jirtu san keessa jira. Intala adaadaa saniif jaarsii wal barsiifte. Yeroo isii wal barsiifteetiin jettu jaarsii isii isii dhiisee intala adaadaa siisan fuudhe. Wanni kun akkamiin laalamaa waada itti diigee intala adaadaa siisiirra fuudhe ammaan fuudheetiin jira jaan isii qabumaa hin qabu isiillee yoo dawwaltee dubbiftuu intaltee adaadaa siisanillee irraa bilbilan kaaftu. Akka dur jaalaltii isaan jidduu jiru san dhabamte innillee amma dirree baafatee isiin fuudhee jira jaani aadiitti diisee ishee jirti inni fuudhee jira wanni kun akkamiin laalamti jenne. Intala adaadaati. Wallaahi wanni kun musiibaadha. Namni kun wallaalummaa nuti gabaabdutti waan jennu dubartiin dhiirtiinis namas dubartiinis nama heerumtan laalladhaa dhiiroo. Nama heerumtan laalladhaa. Kanaaf wannummaan shari'aan islaamaa wanni gartee hedduu itti himtuuf dura dursoo dubartiis idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahuudha. Nama gartee diin qabu, ka gartee sodaa rabbii qabu, ka salaata isaa salaatu, ka akhlaaqa bareedaa qabu, ka adaba qabu maan heerumne. Dhiirtiinis gartee dubartii naamusa qabdu ta gartee nagayaa maan fuune. Kun cufti rakkoon cufti wallaalummaa jaaliidha. Dura filachuu dhabu. Shari'aan islaamaa dura lafa keessa. Waan shari'aan lafa keessa diigee namni kun gartee nutti as wanni jee hedduu nama naasisti. Waan gartee wal qasamte takka wal qastee gartee wanni taatu. Kanaafuu hedduu gartee nama naasisaa haalli gartee ammaan tana deemu. Haalli amma deemu kun waan hedduu nama jibbisiisaati. Gaaffii dheengaddaallee asuma irratti yaadanne sheekha tam obboleettiin teenya dawwaltee abbaan mana kiyyaa na biraa galee waldhabbiin xiqqoo jidduu teenya dhufnaan ana dhiisee obboleettii tiyya narra fuudhee yoon dawwalee wannajuu si dhiisee isiin fuudhee jira jeen naa hime nikaan kiyya osoo jiruu mo'annaan ati aruuzuma san keessa dhaabbadheetiin eega nikaa naa godhan booda si hiikee jee si hiikee jira hiikamtee jirta naan jee. Amma immoo deebi'ee obboleettii tiyyaan isa dubbifnaan ari'ee eega na dubbifte duraan si na dubbisuu idee siin galfadha naan jechaa jira. Anis nama na dhiisee obboleettii tiyya narra fuudhee hin galuufi mee wanni kun akkamiin ilaalamaa itti ummatti gaafatu isiin jirtu isiin gubbaan nikaa obboleettii isiidhaa jechuun. Bikka tan adda nu baasi. Bikki adda baaftu. Eega nikaa godhaniif booda gartee ka'ee isiidhaan sii hiike moo nu haa duratti. Aruuzuma san keessatti eegani kanaa godhan booda sii kanaan jette. Eega nikaa godhan booda yoo sii jee baaxila nikaanuu ni dhabne kaa. Ni dhabne gaa bara Ni wanni dhabne. na ajaa'ibse isa Nikaa caalaa ni dhabne. isa caalaa abbaa isaanii sanii na ajaa'ibse sheekh. Akka malee tuni Hatta gurgurata abbootiin gartee teenyalleen dubartii gurgurata. abbootiin teenyalleen amantii wallaaluu isiirraa kan keelaat dubartii Hedduu nama taan naas. gubbatti haan nikaa hidhuu yoo tuun duute dhugaadhaa yoo kanneen bakka kaaya umaan qabu kuma shari'aa sanitti ilmaan sii sanaa guddiftu haboodha jedhanii. Ammoo odoo isiin jirtuu isii gubbaan obboleeyyan lama ol gubbaadhaan nikaan waan rakkisaadha wanni kuni. Nikaan adaadaatii fi kan intalaa ol gubbaan hidhamu kaabootii fi akkasuma kan intalaa ol gubbaan hidhamu Hidhamu. Obboleeyyan haadhaa fi lamaanis. intala walirratti hin fuudhan obboleettii fi obboleettii illee walirratti hin fuudhan waan akkanaa kanaa jammaanni keenya kan dhiiraalleen hubachuu qabdan shamarran keenyalleen obboleettii teessan gubbaa irratti heerumuurraa akkasumatti adaadaa teessan aboo teessan gubbatti heerumuurraa if qusachuutu hedduu barbaachisaadha. Hayyee gaaffii itti aantu yoo ceenu biyya kuwait tana keessatti namni hedduun hojii hin qabu ni tattaa'a. Ajab. Namni hedduun hojii hin qabu ni tattaa'a. Kanuma biifuu hojii hin qabne nama tokko tokko qabanii bakka hojii geessan dallaala irraa nyaatan. Hojii seeraan alaa dalaga jechuudha. Namni kun hojii seeraa san waan hin qabneef hojii seeraan alaa dalagaa har'allee fuulii isaa hollatee gala borullee bakka biraa baay'ee tanallee bakka biraa baay'ee taanillee bakka biraa akkasii dalaga. Namaa fuudhee bakka tana geessa namni kun taa'ee fi dallaala kana nyaata hojii nama barbaadee fi dallaaluma nyaata hin dalagu. Dallaalli kun akkamiin ilaalamaa jenna? Dallaalli aslan shari'aa islaamaa irratti rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi waan jee hadiisa Abdallah ibn Abbas odeesse laa takum simsaaran dallaalan ta'in tokko haasa'u jidduutti dallaala ta'u jidduutti gartee onnee nyaattu dallaalli shari'aa islaamaatti mamnu'a dhorka yoo agartee ajansii gartee oofisa banattee biyyaa nama fiddee achi geessitee san eeydee wanni goote san ajansii adde eeydu jechuu hangana maallaqa hangana harkamaa akkana wanni godhee achii fiddee nama kana biyyaa fiddee biyya arabaa geessitee biyya adda addaa geessitee dalagatu jechuu sanii alatti achuma dallaala taatee wanni dallaalli shari'aa islaamaa keessatti dhorka. Hanga dandeessitti obboleeyyan kee hojii itti godhuudhaaf Itti godhu. isaanii lafaa'uu qabda. Lafa qabda. Rabbi irraa jazaa hirkata. Akkas. Hayyee nuti biyyarraa baanee jirra biyya nuti jiraannu tana keessatti rahima tokkollee hin qabnu aanaan keenyalleen akkasumatti hin jiru. Hajjii godhuudha jaalannaa walaakin nama wajjin goonu hin qabnu kanaaf dubartoota warra bira hojjennu sanii wajjin walii heddummaannee dheenee hajjii goona. Hajjiin teenya tun akkam jennee yoo gaafannu gariin namaa hin taatu nuun jennu gariin ammoo ni taati nuun jenni isin hoomee maal nuun jettanii jennu. Wallahi waan ulamaa irra wal dhabde wannummaan gariin namaa ni taati jee gariin namaa hin taatu sin hin ja'uufu waan khilaafni jiruuf waan khilaafni jiruuf waan ulamaa'iin irra guddaan akka gartee dubartiin kophaa isii ajnabii malee gartee hajjii godhuu hin dandeenye hadiisa gartee rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi laa tusaafilu lmar'a dubartiin gartee kophaan deemtu kophaa deemuun hin jiru yoo gartee marrahimni gartee waliin jiraate malee abbaa isii obboleessa isii adeera isii kana kana yoo ta'e malee tanaafuu tanaaf mutlaqan guututti gartee hin dandeemu jedhanii jala muran ulamaa'iin kibaar ulamaa irra guddaan jechuu ulamaa'iin gariin immoo dubartii yoo bikka takkatti deemtee humaan qabuu jaan tanaafuu dubbiin gartee hedduurra wal kilaafan tanaafuu yoo hajjii godhuu feetan gaafuma heerumtan gootanii adaba godhaa tattaa wanni biraan jirtu. Dubbii takka na yaadachiifte sheekh. Leengadda gaafii dabarte irratti shartiin toobaadha waan irra jirtu san irraa buqqa'uudha nuti garuu biyyaan baa keessa jiraachuun keenya biyya irraa bu'uun keenya badii yoo taatu biyyaan baa keessa jirra. Ni toobannee yennuu shartii toobaa san hin guunne hirrifnee jirra. Akkam taanaa jennaan tokko laaladhaa maal godhateen? Fuudhaa heerumaa. Namni heerumanis kun kan makkaa nama godhu kana kan makkaa asirraa nu goosu jiru kana mee nama akkam heerumnaa asirra maal nu dhaamtaa isheenii kanumatti tokko fillaala maal nuun jee waan kana agar tokkoon gaafuma warra jaarsaa fi jaartii walii kee wal cinquu kanaan nu rakkisechaa jirtan gara kaaniin ammoo fillaalaa nuun jettanii mee nama akkam fillaaluu qabnaa jenna. Bareeda aslan ikhwaani nuti waan jennu daa'iman hedduu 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 namni gartee akka malee bikkayyutti gartee goddaamuu jiru shamarran dhiirtileen akkasumatti goddaamtanii jirti immoo irra guddaa dubartiitu akka malee ta'u jira akki itti isaan akka malee ta'an takka nama kana firraan filan firraan filan firraan laalan mana duubaan namni ati gartee beeytu kun hin jiru nama kana amma gartee aalaa ta'ee ciniintee firraan beeytu. Mana duubaan itti haasawee akka ajaa'ibaatti ani nama gaariidha, ani nama akkanaati, ani nama akkanaati jaan irra guddaan maallaquma isiitiif fedhammaas. Maallaqaaf barbaada. Keessaafuu dubartii biyya Arabaa barbaadanii. Ka biyya jirus, ka biyya Afrikaa adda addaa jirus achii gartee kuma isiin riyaala gartee waan argattu ergituuf. Ergi ja'aan narratti. Isaanii gara laafansa. Jaarsa jechuun kasi danda'u, kasi masruufu, ati maa karaa bantaaf masruufatti ergite hayyaa. Siitu gartee qooysaa jechuudha. Aada lagatu yoommoo gartee garaa laaftee fi takkaa fi lama garteetti ergite san mirga keeti. Sanii alatti duuba namni ati laallachuu qabu wanni shari'aan wanni nuun jette warran talaatiin dubbatee rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi idaa jaa'akum man tardawna diina wa khuluqahu je. Tazawwijuuh. Tazawwijuuh je. Nama gartee akhlaaqa qabu ka diin qabu gizee jennee nama gartee nama kanaas diin qaba jee areeda guddisee maal jee sheekha jettee ka deemu cufaan sheekha jettee namanin Mudawwaruma laaltee. Inawwanin mudawwaruma laaltee jechuudha. Mudawwar laaltee amantee kunoo gaafa kaan gaa nama rabbi sodaatu jettanii heerumaa jettee kunoo heerumnee sheekni akkana nu godhe maareen akkana nu godhe akkana nu hin jenne maal dhuftanii. Walumaan dhukkee nu kaasu jiran kakka. Tanaafuu dhiiroo gariin gartee naggadaaf ta'a. Naggadaaf ta'a waa nyaachuuf. Waa nyaachuuf ta'a jechuudha. Tanaafuu duuba rabbi isin haa gargaaru nama rabbi gartee sodaatu ka salaata isaa salaatu ka akhlaaqa bareedaa qabu. Akhlaaquma kanaahu akkamiin firraa beekama. Tanaafuu duuba obboleeyyan keenya hedduu gartee wanni nama naasisaa haalli gartee hedduu garaa nama nyaataa biyya taa'eeti ilmoo tanafaa isiin Suudiidhaa dalaydeetti ergiti ilmoo tana footoo wanni hin godhu ilmoo hin garsiisu maallaquma irra nyaata taa'ee. Taa'ee jechuudha. Dura maallaqa ergi jaa yoo isiin. Dura maallaqa ergi jaa naya. Ilmoo tana amata shanama meeqa yaa hin agartu. Ijoollee huccuu hin qabne si garsiisaa miti. Uffata hin qabdu ijoollee. Uffata hin qabdu. Wallaahi hedduu garaa nama nyaatti. Boonsiseetu si Amriin garsiisaa gartee waan jedhaniif. Shamarranii gartee dubartiin gartee haasatan biyya alaa jirtu tun Walii galtee yoo kana noo maalii jedhanii bar maallaqa. Akkam? Walii galtee yoo gadhiisan maal qabaa maallaqa. Booda waywaatiin gaa walii galtee walii gallakkisan jettanii jaarsaa jaartiin abadan gartee waan kana akkaawuntii kophaa godhattee jaarsoo feete waan biraatti haa kennitu. Masruufee feete ergiif. Booda yaa'i maallaqa kee kanaan ta biraa fuudhaa yaa'iin huggan dandaarta. Ni dhufan ammaas kunoo fuudhe ammaas ta biraatti fuudhe. Amma hedduu kasii maku jira. Wanni kun cufti wallaalummaa ikhwaanii. Rakkoo guddoo wallaahi. Wallaalummaa. Namni imma gartee wanni itti gartee dubartiis bulchuu dadhabe. Dubartiinis wanni itti gartee dhiira tana tanuma agartee heerumuun mashaqaa argu jirtu wallaalummaa. Dhibbaa dhibbatti shakkii malee. Tanaafuu dubartiin isin mootarri isin mootarri isin jabaadhaa nama gartee silaa heerumtan fira laala. Sani jechuun wanni takka kan godhuu dandeenyu jiru jechuudha. Maasha Allah. Ifii bakka hin taane kufanii qareerra deddeemanii jini nu darbe jechuun sirrii miti. Loonuu bakka isatti toltee ciisaa jennu boota laalateen akkas. Hayyee gaafii itti aantu yoo tarkaanfannu quraanni suuraa 114 fa qaba hedduudha. Suuraa 114 tana keessaa maaliif suuraa kaaf qofa guyyaa jummaa qaraanii jennu? Taan dhiisanii. Suuratul Kaaf guyyaa jimmataa hadiisni qaraa jedhu sayya. Ammallee kurnan duraa yookaan ayata kurnan duraa ammaa ta boodaa yoo qaraate fitinaa jaddaalii irraa illee gartee nagee harkattaa. Kuni khaasitti waan rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi shari'aan jette. Shari'aa jee. Shari'aan gartee suuratul Kaaf qaraa jette guyyaa jimmataa. Suuraa biraa qara'aan hin dhufne. Idan wanni tun shikmaa waan rabbiin subhaanahu wa ta'ala godheef rabbiin beeka. Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi hime sohaaba gartee isiin qabdu suuratul Kaaf. Akkas fakkeenya suuratul Mulkii tabaaraka alkuu qaraa jee rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi. Maaliif jennaan namni alkuu tabaaraka qara'u suuratul Mulkii qara'u suuratul Mulkii tabaaraka suuratul Mulkii namni qara'u azaabni qabrii yoo du'ellee azaaba qabrii warra nagaya ba'a. Alkuu namni qara'u oduma qara'u yoo akkasitti du'e. Idan duuba suuraa biraarraa suuratul Mulkii qofa maaliif tamii maaliif azaaba qabriirraa nagaya nama gooti jechuu hin dandeenyu Rasuulaan jechuudha. nu hime waan ta'eef waan Waan isaa rasuulli je fudhachuu. Maaliif anaan rasuulatti amanu jechuun waan inni jee fudhachuu. Waan isarraa dhufe hadiisa sayyaa ta'e fudhachuu. Hada huwa. Naam, waan isaan nu gaffidan guutumaa guututu jaalanne qeeballe. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah maanaan sii kas. Radiinaa billaahi rabbaa wa bilislaami diinaa wa Muhammadin nabiyya wa rasuula. Wamaa ataakum rasuulu fakhuzuu. Hayyee gaafii itti aantutti tarkaanfannaa sujuuda tokko keessatti yookaan rakaa tokko keessa sujuuda sadiyoon sujuudee maaltu narra jira jaa namni kun. Irraan fin. Irraan fine saawii. Saawuma irra jira. Saawuma maayii irratti gartee sujuudu. Dhuma irratti egaa tayyaatu qaraatee irraa raawwattee salaammachuuf deemtu dura osoo salaammannee oggulama sujuudee kaatee achi booda salaammatta santu sirraa qoyba. Yoo irriftellee yoo tirfii gootellee sanuma sirraa guutu. Hayyee gaafii itti aantu tarkaanfannaa. Gaafiin tun as durallee gaafatamtee turtee bira kunnellee irra bareedduudha. Jaalallee tokkoon qabaa naaf jaalalleen kiyya kun akka ta'ettuu ta'ee sheexaanii waliin nu buuse walirraa ol fooyne eega ol fooyne booda wal mari'annee ilmoo tana akka namni nu hin garree ofirraa baafnee turre. Eegas booda wanni kun dilii guddoo irraa akka taates ilmoo ajjeesuu fi zinaalleen dilii gurguddoo irraa akka taate hubannee amma toobaa barbaannee jirra. Gariin namaa yoo toobachuu barbaaddan baatii 3 wali dhaabaa soomanaa nuun jenna. Hukmiin teenyaa mee kanarra maali? Gara biraatiin ammas ni haalaan wal hidhachuu barbaannaa addaanis turree jirra yoo hidhannee ni kaan keenya rakkoo maal qaba? Waan juu gaafate namni kun. Namni yoo gartee zinaa godhee ilmootti hafte sanillee isaan lameen wal ta'anii badii walitti dalaganii yoo firraa irraa baasan dilii gurguddoodha. Minal kabaa'ir. Tooba dilii gurguddoo akka malee dilii gurguddoo yoo gartee toobaa gama rabbii deebi'uu fedhan baatii 3 wal jala soomanaa shari'aa islaamaa keessa hin jirtu. Toobaa deebi'uuf baatii 3 wal jala soomanaan shari'aa islaamaa keessa hin jirtu. Idan diliirraa namni kun gartee toobaa gama rabbii deebi'u araarama gartee rabbii gartee kadhatanii eega gartee rabbii subhaanahu wa ta'ala toobaa gama rabbii deebi'an booda yoo adda turan taate isaan lachuu toobatanii akhiiran gartee warra isaaniitti ergatee nikaa godhatee fuudhuu ni danda'a. Maasha Allah. Hayyee obboleeyyan warreen lakkoofsa nu ergaachaa jirtan waa'een halgadda poosti godhee ture laalaatii achi jalaa lakkoofsa namaa silaa irratti ergitanii garee keessa seenuu barbaaddanii sanni harkattan lakkoofsachirraa katabadhaa lakkoofsa keessa isaan irratti ergaa garee keessa nu galchaa jiran garee gaafii fi deebii. Gaafiin nuti asirra gaafachaa jirrulleen tanuma isaanirraa garee san keessaa nu dhuftu malee baay'inaan gaafii biraa hedduu laalutti hin jiran. Risaalaan baay'atti waan ta'eef gaafii isaan bakka takka namni tokko qofti naaf erga. Obboleettii teenya Fatihaa Rabbi irraa jaalattu isii bakka takka na erga. Gaafii isiin bakka takka walitti qabdee sagalee gaggabaabduu sekondii 40 daqiiqaa takka takkaaf cinaa akkasii san dhaggeeffadheetiin barruu deebisee gaafachaa jira. Gaafii biraa immoo keessummeessaa hin jiru warri karaa duubaatiin keessaan na gaafachaa jirtan dhiifama kanaa gootan isin gaafachaa. Warreen ammoo dhugaawwanni tun isin fardii taatee gaafii gaafattanii waa barachuu barbaaddan. Barnoonni illee achirratti eegalamuuf deema inshaallah. Gaafii asirra gaafatamu sanallee bifa audiyootiin achirratti akka argamtu haala mijeessaa jira yoo rabbi nu laaffise. Kanaaf warreen garee keessa galtanii ichiin barnootaas barachaa gaafii tanallee gaafachuu barbaaddan. Daarektii lakkoofsa an algadda ol baasee ture tokko waa'ee nan poostii godhe jala seentanii laaltanii baaftanii lakkoofsan irra lakkoofsa keessan ergitanii garee keessa akka galuu fedha qabdan dhiira ta'uu keessanii fi dubartii ta'uu keessanitti himtanii gareen dubartootaallee kopha jirti tan dhiiraallee kopha jirti waan ta'eef yoo dhiira ta'uu keessan beekan garee dhiiraa irra dubartii yoo taatan garee dubartii irra isin galchan akkasitti lakkoofsan irratti akka ergitan asumaan isin hubachiisaa inshaallah gaafii itti aantu tarkaanfanna. Gaafiin itti aantu gaafiin tunii fi tunillee waluma fakkaatti akka waan tanuma keessattuu deebitee na fakkaatti. Saayibtitii xiyya takkaatu sagaggaalummaa saayiba isii tokko wajjin hojjettee turte maali warri isiidhaa waan kanarraa waan takka illee quba hin qaban sagaggaalummaa dalaguu isiidhaa quba hin qaban gurbaan kun warratti warra isaa ergatee nikaa akkuma seera shari'aatti abbaan isii godhee ture biyyatti. Amma immoo dhiyoo tana hoggaa isin hordofaa turre nikaan nama sagaggaalummaa walitti dalagee hanga ta'u hubatanitti akka hin jirree fi kana kanallee hubannee turre. Kanarraa ka'uudhaan obboleettiin teenya tun nikaa kiyya kana gaafaan gara biyyaa deebi'ee haareetti hidhachuu qaba malee sun hin taane waan jala murtee jirti. Haariyoomsuu qabdi moo nikaa kana akkuma jettu kanatti moo kanummaan duraanii sanuu ni ta'a fi sanuma dhiifadhu jettanii ni jetti obboleettiin teenya tun. Jechuun wayita badii walitti dalaganii yeruma saniin nikaa godhatte. Ilmoon isa otoo gartee adda itti nafin. Yeruma sanitti jechuun harruma nikaa harruma zinaa godhanii Zinaa walitti dalaganii yeruma gabaabduu keessan nikaan hin sidhamee toobaa fi wanni jajjaamu takka illee nu hin jirtu. Mushkilaa ajaa'ibaati. Mushkilaa ajaa'ibaati hedduu gartee waan nama naasisaati. Lakkoofsa Fatihaa namni qabdan asirratti ergaa fi obboleeyyan. Ayyee. Kun yoo gartee eega isaan zinaa walitti godhan booda inni warra isa itti gartee ergee jechuudha. Warra gartee intalaatti ergatee abbaan isii yoo gartee nikaa godhu taate, jarri kun ilmoon itti hafuus hin beekamu. Ilmoon itti hafuuf itti hafuu dhabuus hin beekamu. Wanni kun gartee wallaalummaa. Wanni kun godhamuu hin qabu. Walaakin yoo ilmoon itti nafinii, ilmoo yoo itti nafinii, nikaan kun yoo godhamu taate, waan gartee odoon hin beekamneef godhaniif. Garuu mee inshallah masalaa tanatti ilaallee yeroo biraa isin deebifna inshallah. Hayyee, gaafii itti aantu ceenaa. Naaf abbaan mana kiyyaa biyya alaatti wal fuunee turre, biyyuma ambaa keessatti nikaa wal hidhannee turre. Anaatu dura gara biyyaa deebi'ee, yeroon gara biyyaa deebi'u kanatti koottu jeetii yaamee na dide. Sababaa inni dhufuu diduutiif jechaan aaree nikaa isaa firraa faskii godhe. Inni faskii godhuu kiyya kanaa quba hin qabu. Ana booda biyyarraa dhufe, biyyatti yeroo deebi'u na yaame. Na yaamnaan ittiin dhaquu dide. Firraa isheetiin jira waan ta'eef. Inni immoo quba hin qabu waan ta'eef deddeebi'ee na yaama, jalaa hin dide. Jalaa diduu kiyya kanaaf mee nikaan kiyya kunoo hiikamee jira moo akkami? Isa nu hubachiifne waa takka illeedha. Waan jiru gaafatti. Ammaan tan ooluu dubbisaa hin jirru, dilii akkamtuu narra deemaa jira? Waan kana addaan naa baasaa. Yoo nikaan isaan irraa bu'ee ka jiraatu taates bu'ee, yoo bu'uu baate yoo Eessa maaliin faksii godhuu goote? qabaatti? Faksii eessa goote? Faskii bakka itti goote namni faskii ofirraa godhee malee hedduu mana murtii dhaqanii ni beekamaa. Yoo mana murtii taate, yoo qaadii taate maaltu jira? Yoo mana murtii taate baaxilaa, yoo qaadii taatellee qaadiin odoo gartee gurbaan gaafanne faksii godhuun hin ta'u. Hin ta'u. Faskii godhuudhaaf silaa isa beeksisuudha qabdi moo dura isaan na hiiketteeni yoo rakkoo irraa Qaadiin qabaatte? Dubbisuu qaba malee isaan na hiikettee dura yoo na hiiki yoo jetteeni Osoo inni didin nikaa isaa biraa hin godhamta. ta'u. Hin ta'u. Dura inni dubbifamee, yoo inni dide qaadiin bakka Dura isaa isiin bu'ee na hiiki jaan. Akkas egaa. Ni didaa, achi booda qaadiin ni gaafata, maal irratti gartee akkasii kufeete, maal balleesse, kana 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 lafa kaayan, akkasii qaadiin wanni godha. Hayyee, gaafii itti aantu ceena. Gaafiin itti aantu waan jettu, uummanni Arabaa kun yoo biyyarraa fuudhanii si baasan kontoraata jedhanii si baasan, waa hunda sirraa kafalanii xayyaaraan si baasanii mi? Kontoraata kana amal 2 isaan bira dalaguu qabda dirqama. Osoo amata lamaan isaan si baasaniif kun hin geenye yoo ka jalaa bannu taate, wanni kun akkamiin laalamaa jenna. Hin ta'u. Hin ta'u, laa yajuus. Kontiraata gartee isaan itti laffaanii si fidan amal lameen fixu qabda. Isaantu itti laffa'ee si fide. Zulmii ta'a jechuudha. Hayyee, gaafiin itti aantu, dubartiin haydii yookaan laguun itti jirtu quraana qara'uu ni dandeessii uffataan alatti quraana qullaa qabatte? Akkam uffataan alatti? Huccuu keessaan, huccuu qabu, huccuu keessaa yoo kanatti ka qabattu taate, huccuu akka Oh. wannaa jala keessee yookaan quraana akkuma amma nuti dabtara harkaa qabnu kana qullaa qabattee qara'uu Dubartiin dandeessi. dhiinitti jiru, laguun yookaan heydii yookaan daraaraan baatiitti jiru, quraana qabattee qara'uu ni dandeessi moo hin dandeessu? Wadaa khilaaf bayna ulamaa. Yoo ibsii qabaattee quraana kan qabanne qara'uu dandeessi, irra guddaan akkas jedhanii quraana qabachuu irra wal dhaban bayna aljumhuuri wa bayna ba'd ulamaa. Jumhuurri ulamaa'ii waan jedhan, hadiisa "laa yamassu alquraana illaa xaahir" hadiisa joosan qabatanii, qabachuun hin dandeemu illaa daruuraa yoo taate malee, daruuraa darsii fi qaraatii kana kana gartee jala deemuu yoo taate, addaruuraatu tubihul maazuuraat, wanni gartee duraan si dhorkite ni hayyamamti yoo gartee rakkoon itti si geessite. Darsii si jalaa dabraa, tafsiiraa si jalaa dabraa, ibsii faa jira, guyya 5, guyya 6, guyya 7 faa waan irraa yaa'uuf dhiini kun. Tanaafuu wanni isiin godhuu qabdu, yoo rakkoo taate, rakkoo yoo itti geessite ni qabatti, sanii alamtti immoo hin qabattu. Santu irra gaarii, karaa santu irra gaarii. Hayyee, gaafii itti aantu tarkaanfannaa. Gaafiin itti aantu wanni jettu, mucaa tokko wajjin akka ajaa'ibaa wal jaalanne, akka lubbuu wal jaalanna. Gurbaa kanaa wajjin garuu warri keenyaa ni kana godhuuf didan. Abbaan kiyyaa yoo mucaa kana dhiisuu baatte, yoo isa dubbisuu irraa fagaachuu baatte, ati ilmootiyyaa miti, sii muranaan ja'a. Anillee mucaa kana hedduun jaaladha. Abbaa kiyya kana harka darbeetiin mucaa kana qabadha moo mucaa kana harka darbeetiin abbaa kiyya qabadha? Garuu mucaa irraa hafuu hin danda'u. Mee maal naa dhaamtanii itti kanarratti? Nuti irraan beeynu waan abbaan gartee mucaa dideef. Abbaan isiidhaa waan mucaa kana dideef hin beeynu. Dirqama beekuu qabnaa jechuu irra murtii godhuudhaaf. Dubartiis nama isin jaalattu malee kan nuun dhoorkaa. Abbaanoo gurbaa kana maal irra dida? Waan diduuf irraan beeynu. Waan abbaan diduuf, abbaan maaliif didee? Moo mucaa kanaatu salaanne moo Mucaa kana gandummaaf dide moo moo gosummaaf dide moo moo maaliif dide moo miskiinumma moo moo maalii irraan beeynu waan gartee silaa shari'aan jettu. Direct immoo nuti gartee abbaa kee murii yookaan gurbaa jala deebii jechuu hin dandeenyu. Galaa dubartiin nama gartee nagayaa abbaan nama nagayaatiif malee hin kennu aslan. Abbaan garii immoo ni gurgurata, dubartii ni gurgurata. Kasilaa nama gartee nagayaa, nama diin, nama gartee salaata isaa salaatu haala gaarii qabuuf dhiisee akhlaaqa badaa qabu gartee mujrima tujjaara akka nuu fedha. Kanaafuu nuti akkaataa itti gartee abbaan isii irra didee irraan beeynu akkas. Hayyee, waan jaan gaaffii sheekaa, intala takka abbaan mana isiidhaa irraa maraate. Abbaan mana isii maraannaan qaadii deeytee faskii irraa goote, namuu quban qaban. Kanaa gaafa kaan faskii irraa godhu isiidhaa warri dhagahe isii fuudhuudhaaf yoo qaadimatanii dhufan abbaan Intala takka? Abbaan manaa maraannaan abbaan manaa dhiiftee irraa kabiraa qaadii deeytee nikaa abbaa manaa san faskii irraa goote. Faskii irraa godhu isiidhaa namni biraa quban qabuun seha qaadimachuudhaaf yookaan nikaa hidhachuudhaaf yoo dhufu ni didan abbaan si nikaa godhu. Intalli xiyya jaarsa qabdii, jaarsi maraatee jira, nama fayyaa hin qabne, fayyaa dhabuu isaatiif jecha jaartii osoo jaarsi jiru nikaa nama biraatiif hin godhu, nikaa namaa qabdi jettee dinnaan ilmi adeeraa abbaa keetiin nama kadhate jeen nikaa godheef. Nikaa isaa kana eega waa xiqqoo bulte booda Ilmi adeeraa abbaa keetiin nama abbaa keetiin nama kadhate jeen nagama godheef kijiba. Kijibaayee. Eega xiqqoo bulte booda akka abbaan hin wakkalatin dhageessee jalaa deemte. Kana jalaas kaduraa san fayyee akka waan sanii deemuu deemtuu fakkaatti. Dubbiin tun hedduu waliin lallaaqamtee mee akkam akkamitti adda baasanii jetti waan kana. Aboo, sheekottii gandaa adda baaftu. Sheekottiin gandaa adda haa baaftu. Yaa subhaanallah. Ayyee gaaffii. Galfanaan maazaqa gartee biraa keessa seenuu hin dandeenye. Suni gartee tuujii ajaa'ibaati. Wallahi waan Sheekottiin ajaa'ibaati. ganda jirtu adda haa baaftu. Akkas. Ayyee obboleessa keenya tokko waan jiru, biyya Suudii tana keessa hojjannaa, salaata jummaallee salaannu, jammaallee salaan hin salaannu. Osoo jibbinee hin taane ni jaalannaa, warri bira jiraannu kun akkan salaanee nu dhorkan, jimmaallee dhaquu nutti hin dhiisan, salaata jammaallee dhaquu nutti hin dhiisan. Mana salaannaa, mana yoo salaannullee kopha kophatti namuutu dormi dormii seennee salaannaa. Salaanni keenya kun akkamiin ilaalamaa? Jimmaa dhiisaa ooluu keenya kanaafuu Rabbiin maal nu zigaalu taa'a? Mee ni dirqamne moo dirqama kana akkami jalaa bu'uu qabnaa? Dirqamnee egaa salaata kana dhiisuu jirru osoo jaalannuuti, kam taanaa jaa? Wallahi musiibaa tun. Musiibaan ta ajaa'ibaa ajaa'ibaa. Namni kanummaan araba gartee silaa muslima ja'an nama kana jimmaa salaatuu dhorkuu, jammaa salaatuu dhorkuu, jummaallee dhaquu dhabuu dhorkuun tun zulmii ajaa'ibaati. Namuu faayidaa isaa gartee ilaaluun hin barbaachisu. Namni kun Rabbi sodaachuu gaarii. Tanaaf aalama muslimaa kana wanni alaaku jiru wallaalummaa. Wallaalummaa wannummaan gartee Rabbiilleen Yahudaa tana irra sallaxee irra moosisee faranjiin kaafirri kun daaraa godhu jiruun tana. Muslimni gartee namnummaan muslimaa diin isaanii irraa bahanii amantii isaanii gartee dantaa dhabanii nama sibira dalagu tokko salaatul jammaa dhorkuu, salaatul jammaa yoo dhorkite jummata dhorkuu, jummaa jechuun namni gartee jummaa sadi wal jala dhiisee kutiba minal munaafiqiin, munaafiqummarraa katabama. Mujrimummatun laa yajuus dhorka. Namtichummaan ati bira daleeydu jummaa si dhorku dilii guddoo, dilii guddoo. Ati gartee kana jalaa deemtee bika biraa dalagachuura si jira. Ka jammaa sin dhorkine, ka salaata jummaa sin dhorkine, wanni ati jiraattuun salaata. Salaanni ati gartee jammaayyoon salaannee jummaayoon salaannee musiibaa balaa keessa, balaa keessa jechuudha. Kanaafuu dhorka. Hayyee, obboleessa keenya tokko waan jiru, sababaa nuti irra fuudhuutiif jecha dubartoonni nutti caqqabanii nu hiikaa, qaalii keessanis hin goonu jedhanii mataa nu lulanii, irra fuudhuu keenya kanaaf jecha nutti hijaa'uun isaanii, nutti caqqabuun isaanii kun akkamiin ilaalamaa? Rabbiitu hayyama nuu godhe, haqa isaanii guunnee yoo jiraanne fuudhuudha. Isaan ammoo maa fuutaniif nutti caqqabanii nu hiikaa, ofirraa gad nu dhiisaa jedhanii hedduu nu rabbashaa jiranii, wanni kun akkamiin ilaalamaa jira? Yoo akkasii guunne badii maal qabnaa jira? Inni amma afaaniin akkasii ni guunne haa jedhu malee dubartii dhugaa shari'aan fuudhaa jettee, fuudhaa jettee dubartiin ammaan tana, dhiirtii ammaan tana dubartii tana asi fuudhee ta booda fuudhe tana bira galu ta akkasiin eeyne akka Rasuulli Islaamii jee godhuu dandeeysa. Ergamaan Rabbii salawaatu Rabbi islaamu alayhi ummahaatul muuminiin tataraan isiillee ganaa asrii booda bira taa'ee maayyiirra godhee ta'e nu bira bulu san bira dhaqa. Wal qixxeessee tanaa hojii yoo kofle tanaas hojii koflee si galee taphachiisee waan tanaa godhu tanaafis godhee tanaan siin jaaladha jaan tanaan nurraa dhaabi jaan. Ma'a jaalii waliin ammaas wallaalummaa waliin wallaalummaa waan biraa irraa isin dadhabne wallaalummaa ajaa'ibaa keessa jira. Akka kiyyaa fi keetii kunis wallaalummaa ajaa'ibaa wallaalummaa diin salaataa ukkatti salaatu hin beeyne jaartii bulchuu danda'a. Beera lamaa sadii gartee wali qabattee sadii afur wali qabattee gartee ni bulcheetu. Aadaa yaa ikhwaanii akaama salaataatu wallaalu jira namni. Muus jaartii bulchuu safaadhaan sayin siyaasatu shar'ii siyaasaa gartee dubartii beekuu qabda. Istawsuu binnisaa'i khayraa jee usiikum jee isiniif hin dhaama dubartii tana. Tanaafuu nutti haa qawanii. Haa qawuu dhugaadhaa dubartiin wayita gartee jaarsi jaarsi kun haqa isii eegee akka tana taphachiisu tanaas taphachiisee yoo gartee sirriitti akka Hayya obboleeyyan keenya nu bira salaata azaanaa jiranii yoo rabbii keenyaan taate sagantaa teenya tan sabtii fi aladaa sa'a booda jirtu irratti yoo rabbii keenyaan taate wal agarraa arraaf asuma sagantaa teenya xumurra. Niitoorkii illeen hedduu nu rakkisaa ture hanga ammaatti obsaan nu hojii turuu keessaniif galanni keessan guddaadha. Warra waan dhagees mata qabatee itti hojjetu rabbiin nu haa godhachaa. Insha Allahu ta'ala arraaf asumaan nagaa walitti dhaammanna. Warreen garee irra galtanii barnoota barachuu barbaaddan akkasuma gaaffii isin dhibdee gaafattanii adda baafachuu barbaaddan obboleettii teenyaa Fatihaa lakkoofsisii isin ergamee jiran fakkaatti. Yoo asirratti isin ergamuu baate haala saniin horkadha. Warri ammoo anarratti gaaffii ergaadhaa jirtan hin ergin anarratti gaaffiin irratti ergamaa jirtu na baay'atti waan ta'eef laaluu hin danda'u. Laaluu dadhabuu kiyyarraa kan ka'e isin deebitanii natti ijooytan kanaafuu akka walirra laalle wal beekuu irra walii beekuu wayya akkuma jaan gara obboleeyyan kiyyaa san ergaa waan erguu barbaaddan isaan ana arganii bakka takkatti ana ammoo natti heddummaatti isin kun nama 10,000 meeqa nama 20,000 meeqa akkasiin nu hordofa san caalaalleetu nu hordofa. Isin kun hundi bakka takka miseejii natti ergitan miseejii dila tana yoomiin dubbisee waliin ga'a yoomiin laalee waliin ga'a guutumaa guututtuu tanam tokkoo dubbisee tanam tokkoo dhiisuurra guututti hin firraa dhiisee jiran yooma isin natti ergitanuu takkallee hin laalu. Tanam tokkoo laalee tanam tokkoo yoon dhiise garaagarummaan isin jidduutti uume waan ta'eef tanam tokkoo illee laalutti hin jiru. Nama na dawwale qofaan gaaffii isaanii katabu jira malee kaan hundaa'u dhiisutti hin jira. Kanaaf insha Allahu ta'ala obboleeyyan kiyya san barbaadaatii lakkoofsa isaanii irratti ergaa. Waan halgadda poosti godhee ture jala seenaatii lakkoofsa isaanii baafadhaa. Isaan irratti ergaa gaaffii teessan isaan gara keenya erganii waan isaan gara keenya ergan bakka takka nu dhufti waan ta'eef isiniif deebifna. Ammallee wanni isin hubachiifnu warri isaan irratti ergitanillee barreeffama hin erginaan barreeffama dubbisuun natti ulfaattee jirti.